Assalaamu Aleykum Footoo tana tan Feesbuuka gubbaa naannoytu yookaanuu tan TikTok keeysaan naannawan arguu hin ooltu je'eetiin yaada. Footoo gartee Hamzaan dhalaadhaan waliin haasa'u jira. Mee yoo dhiira ta'an viidiyoo footoo tanaa as haa baasani yoo dhiira ta'an takkaffa. Lammaffaadha anaa dhalaa wajjiin haasa'u ana na argachuudhaaf isaan hoggu 50,000 du'anii dhalachuu qaban du'anii dhalachuu hoggu 50,000 du'anii dhalachuu qaban. Lamada mucaan kun kafootoo tana feesbuuka gubbaan naanna'u mucaa warra Jimmaa tokko. Warra Jimmaa hedduun jaaladha. Warri Jimmaa warra amantiiti, warra jaalalaati, warra kabajaati, warra gartee jechuun kabajaan maal fakkaatti yoo jaan isaan fakkaatti. Hedduun kabaja warra Jimmaa. Garuu mucaan kun Jimma ta'uutti niin gadde dhugaa rabbi. Ani Jimma ummata haaqilattiin beeka. Hunoo halaal diqaalaa akkanaa kanafaa keessaan baha. Gurbaan kun Su'uud Arabiyaa jira. Ijoolleen teenya bakka gartanitti dalagaa isaa yoon qorreef isin waanuma achi jirtaniifuu naaf faayidaa takka hin qabdan jechuudha. Talammadaati. Footoo tana xiqqeshuma gartee akkuma silaa gartee nama viidiyoo haasa'u jirullee fakkeessuudhaaf xiqqesho silaa jaalallee isaa ta gartee wadala fakkaattu tana achi siisuu qaba laal. Xiqqesho akka kunoo laalammoo ta orjinaalaa tana xiqqesho footoon viidiyoo irraa achi siixuudha sii galee. Ta feekaa immoo as guddoodha. Miisenjara ayya guddoo ummaa isaatii kana fakkaatamoo. Mee ilaala mee ilaala. Aboo gowwaan hin dhalatin dhalatun guddatin kana silaa filadhu naan jaani udaan kiyyaa fi isa kan filatte osoo naan jaani udaan kiyyaa 1,000,000 bite isa dhiise. Bar fuulli isaa ni fokkota. Ni fokkota aboo namni gowwaan hin dhalatin wallaahi. Duba jara keenya ani waan akkanaa kana umrii tiyya anaa du'ee ka'ee hin dalagu. Talamadaati wanni inni ani isinii qabadhee dhufe immoo viidiyoo orjinaala. Footoo qofaanii miti ilaal. Footoodha tun feeka isaan footoodha gadhiisan mee yoo dhiira ta'an viidiyoo waan tanaa gadaa dhiisanii kunoo akkaanaan viidiyoo asirra gadhiisu kanatti. An amma orjinaal bakka jettu tun viidiyoo orjinaala irraa hin iskiriinshoot godhee isinii fide. Viidiyoo orjinaala immoo kana booda ni daawwattan isiniif hin gadhiisu jiraadha. Warri ammoo Feesbuuka keessaa fi TikTok keessaan kana deddeemu ganaa ana na argachuudhaaf aayyoon teessan hogguu 1,000,000 isin deebitee dhaluu qabdi. Duutanii dhalachuu duutanii dhalachuu sii galee jazbummaa fi gowwummaa akkanaa kana osoo ofirraa dhiiftanii wallaahi ittiin isinii kakadha. Ammoo warri tokko tokko ka Hamzaa raayya tuqe maarree tuqe jettanii haasoytan wara balka'aba. Ija nutuu hixe maarree nutuu hixe qubaan ija isin kaaya quba. Ani dhugaan isinitti hima fitti nan kaasinaa. Fitti nan kaasinaa. Warra Jimmaa ka quba fitti haru hedduun isinii gabbaasa taa'a taa'a isiniin kadhadha. Ta'a. Warra gartee Jimmaa kan raayyaa tuyxee maarree tuyxe raayyaan isiniif rabbi malee anaaf nama tokko munshida tokko anaaf. Munshida tokko anaaf sii galee atiif yoo rabbi ta'e anaaf munshida tokko. Anaaf ustaaza tokko ka uummata isaa jaalatu, ka uummanni isaa jaalatu, ka uummata isaa gargaaru. Sii galee ammoo wanni niin isinii dhaamu qubalaa gaana keessanii waan inniin godha je'e irraan deebu yaaboo ta'a dhiira 15 ta Jimmaa ta waan badduu dalayduuf dhalaa 15 prograama godhadhee akkaan gagguuru nan godhina maqaa isin badaa warra Jimmaa immoo guututti hin baanu maqaa Jimmaa jalatti dhukattanii warri gartee Jimma ija nu tuqe maarree nu tuqeettan finnan kaasina wallaahi wallaahi finnan kaasina ani qubaan ija nama kaaya hoggaan nama keessa dhugaa rabbiin isinii hima. Tanaafuu kallattumaan gurbaan kunis warra Jimmaati ka waan tana sheer godhe garuu hin milkooynee fi tuni footollee hin bareechine beektaa iditis hin beekuunsaa hin baranneensaa gaafa biyyaa ba'u tanaaf viidiyoo orjinaala isiidhaa naa fi Farahaan Gursumii waliin haasa'uu ture gaafa san Farahaan Gursumitti illee haasawe waan akkanaa kana post godhuun hin barbaachisu maaliif jennaan there is a lot of daaqilu diqaal nama hedduu diqaalaa hedduutu jira jazbaa hedduutu jira. Kunoo fudhatanii waan akkanaa godhaa jiran. Ammoo an orjinaala isiif biraa qabaachuun hedduudha gaariidha sii galee. Orjinaala viidiyoodhaa naa fi isaa waliin haasa'u dhageeffadhaa karaa viidiyootiin isin dabarsa quba qabaadha. Ammoo quba laagaan kaayina adaraa gaafaan aare waan badduun godha. Dabalataaf viidiyoo tana deemtanii laaluudhaaf YouTube Farahaan Gursum jala dhaqa. 1 years ago, amata takka dura gadhiifamte viidiyoon tu YouTube san gubbaa jirti. Deemaati YouTube sanirratti daawwadha. Ammoo kallattiidhaan karaa viidiyicha isaa dhugaatitti isin ariya, na waliin dhageeffadha. Deema. Hamza kiyya, arra anumaa jecha irra dabarmee hubbii kiyya, hubbii kiyya. Anaatu dhiifama si gaafatama bakka isaa bu'ee ta'a. Sufiyaan ol bee. Hayboo baran keessaan block na godhee bara dhiifama wal gaafanne booda. Ali Sufiyaan moo? Ee, block na godhee bara anaa dhiifama gaafate. Gabboo booda block na godhee. Awo Hamza kiyya, anaatu dhiifama si gaafatama bakka isaa bu'ee ta'a akkasii. Farree kiyya, waan takkaa jira na dhageeka. Ati jecha waan inni hin goone hin qabu ni beeytaami. Een beeka Hamza kiyya, arra anumaa jecha irra dabarmee hubbii kiyya, hubbii kiyya. Bara amma sa'aa 5 qofaan qabneefi farree kiyya. Sa'aa 5n kana keessatti وإن لم يتوبوا yoo hin tawbanne waan qunnamuu ta'an ni argan. Anaaf jecha, anaaf jecha dhiisu mee ani saahiba keetii mee Hamza obboleessoo. Hamza. Hamza. Laal laal laal, koottu koottu. Hayboo barani beekaatiin caljee malee hay ani xiyyaa kana dadhabeetii miti bar isa dadhabeetii meen dadhabeetii miti baran kana. Haa obboleessoo, isa dhiisi firraa, isa firraa dhiisi. Jaafar Bayaan ani viidiyoo irratti dubbadheetiin ture. Jaafar Bayaan waan quban qabne jiraachuu malataa akka ji. Isa dhiisi, Jaafar Bayaan ta'e isaa firraa itti dhiisiti. Ati firraa. Kunoo gartaa, laal laal laal, maqaa kiyya dha'ee dajjaalii wajjin adee laal. Haa beeytu beeyti malee saree ijaan kuulan jaan as laali laal. Haa obboleessoo, isaas badiitti murata akka ji. No. Hamza, ani amala kan kennin beeka galal, amalli kan kee amala bareedaadha. Waan namni manguddoo nama dhaan ammaan isaa beekeeti gaa Hamza, sababa waan hudduu waan waan Laal. waan hudduu hojii dabarse. Hamzaa Jaabir waaniin isarraa beeku keessa kan isin hin beey kan isinis beektan isinii yaadachiisaa dubbatu hijibu malee hin dhiisu, beellama seenu diigu malee hin dhiisu, nama falamu daangaa bahu malee hin dhiisu. Haa Hamza kiyya, Hamza kiyya, akinin siin jee habibi viidiyoo Laal tanas. Laal laal, ulamaa'iin difaaca godhuuf wali qabamte garte. Haa ummata kana firraa Difaaca godhuuf dhiisiiti. wali qabaman. Ummata kana firraa dhiisiiti difaa'ini laal rabbi jecha irra dabriif ara rabbumaa jecha irraa dhiisii waan kanas ol hin baasin ta'a akka ji. Tanaas buusi. Sanuu bara hadiisatti dalban رد عن عرض أخيه رد الله عن وجهه النار يوم القيامة جيد ما شاء الله عليه والله ما شاء الله. Hamza kiyya, mee rabbumaa jecha waan kanaas buusi gara amma gaa siin kadhachuu jira hubbii kiyya ta'a akka ji. Habibi kiyya, mee arra arra anaaf jecha rabbittiin si qabe Jaafar Bayaanis. Viidiyoo namni hundi buufate barfarre. Haa buufataniiti, isaanis itti dhaamnaati. Jaafar Bayaaniitu dila kanaan deema, badii isaa qaba, eega dubbiin dhumti booda osoo qaba ture beeyte. Ee hubbi. Haa naan jika Hamza. Farree kiyya, dhiisa haasaa. Haa obboleessoo, haa naan jika. Mataa si gadi qaba. Laal. Miti ani waan si bira jirtu hunda niin beeka. Sagalees kaayee fitiin Jaafar Bayaan jechuu. Amoo Jaafar Bayaan inni maleekaa godha namarraa ga'u obboleessa kiyya. Dhiisi kaaboo isa isa firraa dhiisi obboleessoo, ajaa tana nutti ol hin guurin ta'a akka ji. Ajaa bara madhaa binaan jennaan bar paartii paartiin ol deemuun hin godhu bara. Haya paartiitti as deemtu hin godhin ta'a akka ji. Sii jecha dhiisee. Haya talamada ammas. Anu kaase qofa naan hin jeeyin laal waliif haa dhiisnu waan takka takka. Awwa obboleessa Hamzaa kiyya walumaan walumaan fitna haa dubbii dil. Harree egaa goolii lama natti naqin kaa takka sii goolamee miti. Haa Takka naa rabbumaa goolame khalaas. rabbumaa jecha gootaa bara habiibi rabbumaa jecha gootaa anaaf miti wallaahi. Laal rabbi Farree jecha kiyya please. hubbii Please kiyya please. Ni hubbii kiyya gubadhe niin farree. beeka ani waan hunda si Irraa na guure. Hamzaa ana feti waan wal dhoysu ni jira dura. Bar dajjaal bar farree dajjaal na godhanii bar. Bakka laal amma na dhaggeeffadhu laal. Anaatu ati haalaan sitti fayyifadhu si fayyisa dubbii sanarraa ni dhimta. Hawaasnis harkee miti waan ati ilaa har'a qabdee taa'u jirtuun ani jechuun dubbii fixuu akka barbaaddus ni beeka bara hawaasni. Eegee inni kasi cufu ta'e waan inni kasi inni yoo araarama kan hin barbaanne ta'e ati araaramaaf reediidha. Waan si tuttuqa isa beecha irra dabriif. Jaafar Bayaanis dogongora isaa haa if arku if arkee yoo ta'a akka jii wiliin ni jira. Hawaasni immoo asirraa koomentii jala seenii ilaali waan barreessu jiru. Anis akkanattiin jana jana anis akkanaan godhachuu jira beeyte. Mee laayivii gabaabduu xiqqoo takka seenee dhufu. Haya obboleessoodhaan ni dhiista gaawulii Hamzaa kiyya narraa waan tana. Laal farree kiyya. Ammaan paartii itti as deemtu ati na gaafattee miti. Qadrii na biraa qabda. Qadrii sheekan na biraa hin qabne na biraa qabda farree si Niin jechaan beeka laal. niin beeka ani Ali Suufiyaanuu bar na cufee jira bar kaniin gaa ani isa hamtuu yaaduu isaanii beektaami. Eekaa jechuun waan hedduu jira Hamzaa kiyya hubbii hubbii baleessoo rabbummaa jecha dhiisi mucaan kun diiniif haa dalagu diiniif dalagu jira taa akka ji. Abba laayivii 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 na laali kottu wajjin. Ayyaa ayyaa habiibi.